Yeroo tokko bulchiinsa seeran fool keessatti intala mootii bareedduu Helenaa jedhamtu jiraatti ture. Helenaan intala mootii durbaa ishee qofaa ta'uu isheetiin waan barbaaddu hundumaa qabaachuu dandeesseetti. Haa ta'u malee Helenaan hundumaa qabaattus ammas jireenya nuffis isaa ta'eetti dhaga'amaa ture. Yeroo hundumaas hawwiin ishee jireenya bilisaa keessatti uumama gidduu mukootaa fi beelladoota babbareedoo wajjin jiraachuu ture. Mootiinis masaraa isaa duuba dhaaba biqiltuu dinqisiisaa qaba ture. Isa kunuunsuufis nama muuxannoo baay'ee qabu qacare. Kunuunsaan kunis mucaa isaa Gilbert wajjin dhaaba biqiltuu sanaa ni kunuunsa. Innis dhugaadhaan nama garraamii fi nama tattaafatu ture. Gilbert guyyaa guyyaadhaan mootii fi intala mootichaa akka gammadaniif biqiltuu firii gaarii ni fida ture. Intala mootichaaf immoo abaaboo babbareedaa akka kennaa godhee isheef fida. Gooftaa koo, abaaboon kun akkamitti bareedu! Kana jajjabeessuuf kan ta'u warqee koo naa fida. Galatoomaa gooftaa koo. Yeroo yemmuu deemaa dhufeetti Helenaa fi Gilbert walitti dhufani. Guyyaa guyyaadhaanis hawwii jireenya isaanii walitti himu ture. Ani intala mootii ta'uun barbaadu, jireenya akka keetii jiraachuun barbaadu, bilisummaadhaan dhaaba biqiltuu babbareedoo naanna'uu uumamaa fi bineeldota hawwatan wajjin osoon jiraadhee baay'ee nan gammada. Dhaaba biqiltuu kanaa baay'ee dinqisiisaa fi bareedaa godhee nan geeddara. Gilbert akka ishee hubate isheetti agarsiisee daandii isaaniitti fufan. Haala kanaanis itti fufuu jalqaban. Yeroon darbaa yemmuu dhufeettis suuta suutaan wal jaallatan. Guyyaa gaaf tokko dargaggoo sooressa Roodan jedhamu gara mootii dhufee intala bareedduu fuudhuuf fedhii isaa akka ta'e beeksise. Gooftaa koo, intala mootii Helenaa yeroo dheeraaf jaallachaa tureera. Har'a gara kanatti kanan dhufe fuudhuuf fedhake gaafachuuf. Helenaan amma umuriin ishee gaa'ilaaf ga'eera. Sooressaa fi nama guddaatti heerumuu qabdi. Roodan immoo ulaagaa kana guutuu danda'a. Gaarii waa'ee kee komii hin qabu. Garuu dursa Helenaa gaafachuun qaba. Kanaafuu gara masaraa kootti deebiitii deebii koo eegi. Galatoomi gooftaa koo. Abbaa koo na barbaaddeetta. Bareedduu tiyya. Waan tokko si gaafachuu barbaadeen ture. Umuriin kee gaa'ilaaf ga'eera. Kanaafuu Roodan si fuusisuuf yaadaan jira. Umurii kee guutuu sooressaa fi gammachuun jiraatta. Maal yaadda? Abbaa koo Roodanitti heerumuu hin barbaadu. Maaliif hin barbaanne? Sababni isaa Gilbert waanan jaalladhuuf. Inni mucaa kunuunsa dhaaba sanaati. Siif nama sirrii miti. Gooftaa koo Gilbertii fi ani gaa'ilaaf walii galleerra. Maal? Eeyyama koollee osoo hin gaafatin Gilbertii fi Roodan asitti naaf waami. Yaa mootii, akka ajaja kee kunoo dhufeera. Lamaan keessan intala koo fuudhuu barbaaddu. Kanaafuu lamaan keessan iyyuu qormaata isiniif qopheesse hin qabu. Bidiruu hojjechuu baay'ee beekamaa kan ta'e iddoo gurgurtaa bidiruu deemuu qabdu. Namni bidiruu baay'ee bareedaa qabatee gara kanatti deebi'u mucaa koo akka fuudhu nan eeyyama. Roodan baay'ee gammadee ture. Sababni isaas sooressa waan ta'eef mootiin carraa addaa kenneefii ture. Gara gurgurtaa bidiruu deemanii bitanii deebi'uun Roodaniif baay'ee salphaa ture. Faallaa isaatiin hiyyeessa Gilbertiif baay'ee ulfaataa ture. Haa ta'u malee jaalala dhugaa intala mootii wajjin qabu irraan kan ka'e kutatee amma har'aatti qusatee saantima warqee lamaatiin daandii jalqabuuf murteesse. Ofeeg yeroo hundumaa akkan si eegu yaadadhu. Na amani, si fuudhuuf bidiruu baay'ee bareedaa nan fida. Kanaan booddee Roodan deemsa isaa farda gaariidhaan jalqabe. Gilbert garuu lukaan deemuun jalqabe. Roodan isa dursee osoo jiruu daandii isaa irratti nama saree rukutu argate. Dhaabi, maaliif rukutta? Guyyaa guutuu nyaachuu fi rafuu irraan kan hafe homaa gochuu hin danda'u. Kanaaf barumsa kennuufiin qaba. Tolee dhaabi.
saree kee bituun barbaada, natti gurguri. Saree koo bituu barbaadda, saantima warqee tokko naaf kenni, sareen kan kee ta'a. Gilbert haga fe'ellee gatiin isaa mi'aawaa ta'ullee saree rukutamaa jiru dhaabatee ilaaluu hin dandeenye. Amma bilisa baateetti gara barbaaddeetti deemuu dandeessa. Kanaan booddee Gilbert karaa isaatti fufe. Haa ta'u malee garuu sareen isa duukaa deemaa ture. Ana wajjin deemuu ni barbaadda? Akkas taanaan kootu hiriyaa koo ta'e. Gilbertii fi sareen gammachuudhaan daandii isaaniitti fufan. Yeroo kanattis namicha jajjuu gurgurtaaf dhiyeessu argatan. Sa'aatii kanatti namichis gargaarsaaf fuula isaa gara Gilbert garagalcha. Jajjuun kun gatiin ishee meeqa? Saantima warqee tokkoo hin hir'isu. Gilbert baay'ee osoo hin yaadiin jajjuu garraamii kana bilisa baasuuf saantima warqee isa kan dhumaa kenneef. Amma ati bilisa gara barbaaddeetti balali'uu dandeessa. Ati ana wajjin deemuu barbaadda? Tole kootu wajjin deemu. Kanaan booda gara gurgurtaa bidiruu deemuu isaanii itti fufan. Roodaniis karaa isaatiin farda bareedaa waan qabateef Gilbert dursee iddoo gurgurtaa bidiruu ga'e. Roodan uffata moofaa kan uffatte jaartii rakkatu tokko argate. Dargaggoo kara deemaa guyyaa gaarii siif haa ta'u. Guyyaa sadiif nyaata homaa hin nyaanne beelaan du'uufani maaloo wanta nyaatamu naaf kenna. Gaariidha garuu amma na dhiisi kadhattuun nana homaa siif hin kennu. Gilbert amma na biraan ka'uu hin danda'u. Kanaafuu dursa guyyaa xiqqoof bashannanuun qaba. Kanaan booddee iddoo boqonnaa kutaa tokko kireeffachuuf deema. Kanaaf qarshii isaa baay'ee ayyaanaa fi korbaa irratti balleessaa ture. Baay'ee osoo hin turiin maallaqnii fi horiin isaa hunduu tokko osoo nafeen ni dhuman. Maallaqa dhabuu isaarraan kan ka'e Roodaan battalumatti hiyyeessa ta'e. Dhuma irrattis Gilbertii fi hiriyoonni isaa lamaan deemsa yeroo dheeraa booda gara gurgurtaa bidiruu ga'uu danda'an. Jaartii rakkattuu sanas argatan. Guyyaa gaarii siif haa ta'u. Dargaggoo kara deemaa guyyaa sadiif guutuu nyaata hin nyaanne beelaan du'uufani maaloo waan nyaatamu naaf kenna. Kanaafis baay'een si galateeffadha. Keekii kana qofaan naaf fudhadhu maaloo. Tasumatti ifti balaqqeessaan uumamee jaartiin garraamii gara shaakkootti jijjiiramte. Yeroo dheeraaf si hordofaa tureera. Ati baay'ee nama gaariidha. Kanaafuu qubeellaa naasaa kana siifan kenna. Seeraan ol kaa'i. Wanta barbaaddu kamiyyuu si kennuu danda'a. Bareeda. Baay'ee galatoomu. Gilbert waan barbaade hawwuuf gammachuudhaan gara qarqara galaanaatti deema. Bidiruu halluu warqee qabuun barbaada. Namoota baay'ee bidiruu oofanii fi qabeenya gatii mi'aawaa qaban wajjin ta'uu qaba. Helenaadhaaf kennaaf akkanatti toluutti. Gilbert hawwii isaa erga fixe booda bidiruu halluu warqee qabu fuula duratti mul'ata. Battalumatti Roodaan uffata ciccitaa uffatee gara isaa dhufe. Gilbert ta'uu isaa beeke. Kuni bidiruu keeti miti? Akkamitti yeroo dhiyoo keessatti abbaa qabeenyaa ta'uu dandeessi? Eeyyee kan kooti. Ulfinni qubeellaa naasii kanaaf haa ta'u. Gilbert waa'ee seenaa qubeellaa naasii of eeggannaa takka malee itti hima. Waan rakkatte fakkaatta. Ana wajjin bidiruudhaan gara saaran fooleemuu dandeessa. Si gargaaru kootti ittan gammada. Roodaan carraa Gilbert kanatti baay'ee naafee waan tureef sammuun isaa qubeellaa naasii Gilbert akkamitti akka haatu karoora baase. Roodaan Gilbertii fi bineeldonni lamaan yemmuu rafan eegee qubeellaa isaa jala hate. Gilbertii fi bineeldonni lamaan naannoo kanatti bara baraan wal qabatanii akka hafanii fi bidiruu halluu warqee qabu kan koo akka ta'uun barbaada. Amma giiftiin Helenaa kan koo taate. Gilbertii fi bineeldonni gara qarqara garbaatti deebi'an. Maal gaarummaa kootiin gara dhufeetti akka deebi'uun gargaare? Inni garuu akkamitti kana godhe? Saree fi jajjuun gadduu Gilbert yemmuu argan
qubeellaa nahaasii kana barbaadanii fiduuf ka'an. Sareen dugda jajjuu irra taa'uun roodan hin barbaaduu fi jajjuun kallattiitti agarsiisuuf naanna'uuf hunfatte. Roodan garuu yommuu rafuuf jedhu qubeellaa of eeggannoodhaan afaan keessa kaa'e. Achiin hirriba guddaa keessa seena. Sareenis rafuu roodan argee fuula isaa irratti barbaree facaase. Battalumatti roodan haxxiffatee achumaan qubeellaa naasii afaan keessaa baase. Jajjuunis haala kanatti fayyadamuun gara sanatti balali'ee qubeellaa naasii fudhate. Qubeellaa koonaaf deebisa. Sareen dugda jajjuu irratti utaalee taa'uun balali'anii gadhiisan. Roodan akka aareetti achumatti hafe. Achiin booda bineeldonni amanamaa lamaan qubeellaa fuudhanii Gilbertiif kennan. Galatooma jaallatamoota hiriyoota koo, bidiruun halluu warqee akka dhufuu fi gantuun roodan umurii isaa guutuu hojjetaa humnaa akka ta'uun hawwa. Battalumatti roodan naannoo guyyaa guyyaadhaan bidiruu meeshaatti baachisan turan achitti deebi'e. Gilbertii fi bineeldonni lamaan amanamoon bidiruu halluu warqee qabu wajjin gara saaran foolitti deebi'an. Helenaa fi Gilbert deebi'anii waan wal arganiif baay'ee gammadan. Mootiinis Gilbert mo'ataa ta'uuf bidiruu bareedaa fidee dhufee waan argeef baay'ee ajaa'ibsiifate. Waadaa galeefis eege. Kennaa bareedduu Helenaa Gilbert akka fuudhu walii galan. Gilbert Helenaan yeroo hundumaa akkuma barbaadutti dhaaba biqiltuu magariisaa fi bosona bineensota babbareedaa qabu keessatti mana akka qabu hawwe. Gammachuudhaanis jiraatan.